الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi faaruun kan rabbiiti kan Yuusufiin fufee aalii isaa hundatti. Alhamdulillahi faaruun kan rabbiiti kan Yuusufiin fufee aalii isaa hundatti. Alhamdulillahi. Tan YouTube irraa arkatu jecha jireenya fillee balleessee hegeree fillee balleessuu jira. Achirraa dubbachuun barbaada. Namni keenya bilchaachuudha qaba, namni keenya waa hubachuudha qaba, namni keenya maaliin dhageeffadhaa, garamiin goraa akka gaarii waan kana yoo hubanne social miidiyaan kun nutti taphachaadhaa deemaadhaa jira. Hiree nu dhorkaa, aalii keessaa nu baasaa, addunyaa nu dhorka, aakhiraadha isin dhorka gaariidhaa miti. Social media fayyadaminsa isaa tartiibaan ni beekna waan jiruun dubbachuu barbaada warreen jirtan. Namni garii isheetti ajandaa oowwaa gubbaa kaa YouTube gubbaa ajandaa oowwaa hogguu laalte garuu keessatti waan jira inni attention namaa yaada namaa harkisee akkuma namni YouTube kana gad tuqee ilaaluuf yookaan akka namni Facebook isaa ol seenee ilaaluuf ajandaa gurguddaa kana kaa. Amma kan hunda keessa deemuudhaan deemu waan dhiyeenya kana deemaadhaa jira. Maqaa wal balleessi, maqaa wal xureessuu. Nam tokko yooni bultii nam tokkoo diigde bu'aan argatu jira. Yooni bultii nam tokkoo diigde bu'aan ati argattu jira yookaan mindaa sii kafalamu jira. Yoo jireenya nama tokkoo balleessite mindaa sii ba'u yookaan mindaa sii kafalamu jira. Moo jiruu keetii si jijjiirama. Inni hiyyoomeeti ati tujjaarta yookaan bultiin isaa diigamtee bultiin tee ijaaramte. Yoo yaadni keessan hanganuma xiqqaate icciitii dhoysaadhaan abaluu fi abaluu waliin haasoon dhiiraa fi dhalaa waliin haasoniin fidee as gubbatti gannaqaa huguu jette, what is the benefit? Namni irra hedduun Photoshoppiidha dalagaa ho'ee kijiba walitti fidaa silaa dhuguma taateehu warree waa kaawwatan. Warreen waan akkanaa gootan silaa dhuguma taateehu mee bu'aan isiidhaa bu'aan eegate waan san baaftee argatte maali? Faayidaan isaa maali? Obboleen kiyya social media kana yoo akka itti fayyadamnu hin beekne rakkoo keessa galla. Wanni takka tan as gubbatti dubbanne amma duraa seen ture. Wanni as gubbatti dubbanne yeroo hundaa'uu record taateeti waraabamtee teesse. Sagalee teetii wajjin, viidiyoo kee suuraa teetii wajjin waraabamtee teesse. Mucaa wanta kanaan gorsuu barbaada. Mucaa Hamzaa Sheek Jaabir kanaan gorsuu barbaada. Hamzaa Sheek Jaabir guwaasa'u hadiis tokko tokkos keessatti darbaa quraanaa si daliilchaa garuu namni irratti inni irratti xiyyeeffatu yeroo hundaa'u ulamaayii Oromoodhaa gurguddoodha. Warra akka Sheek Abiin Ibroodhaa kan. Naasir Hamzaa Abdii Hussein Bayaan deebi'ee Alii Sufiyaan. Obboleen kiyya hadiisa lama daliilchaadhaa ayata quraanaa lama daliilchaadhaa yoo jalaan nama arrabsite yoo nama xiqqeessite shari'aa islaamatti wal xiqqeessuun wal salphisuun nama tokko yoo waan qaanii dalage sattaraadhaa jira. Ustee akka nama hin garree bira kutta. Rabbi isaan gaafata ati yoo dhugumaan darasaa taate yoo dhugumaan hadiisni ati himtu tokko tokko himtu kun quraanni ati daliilchisu kun dhugaa taate Rabbiin wal sattaraa wal dhoysaa waliif irra kutaa jira. Silaa jarri kun dhugumaan rakkoo qabaate ati yoo nama islaamaa taate waan kana godhuun sirraa fakkaatti moo maal YouTube kanaaf goota? Waanuma YouTube irraa argatu kanaaf goota? Lubbuu arra jirtu ta borii jirti hin beekne. Qarshii kurna YouTube irraa deebisan ni nyaadhaa. San afee ni nyaadhaa fi nyaadhu osoo hin beekne yakka guddaa kana namarratti hojjettee atii kun maal abdatta obboleessoo? Sanummaas fakkeenya fakkii islaamaa qabattee dhufta. Areedam dheeressitee hogguu dhufte salaam aleekum jechaadhaa. Yeroo garii hadiisa keessa buusaadhaa. Yeroo garii quraana daliilchaadhaa. Dhufteeti Facebook irraa mana murtii gurraachaan arra Shee Amiin Ibroodhaa dhaabuudhaaf deema. Mee Shee Amiin Ibroodhaa maal godheeti mana murtii gurraachaa dhaabda obboleessoo? Yoo dhugaan nama islaamaa taate silaa dogoggorri Shee Amiin irraa mul'ate dawwalteeti Shee Amiin bakki tun addaan naan baane mee akkam jettee gaafatta? Namni waa beeku, namni gaas, namni sammuu qabu, namni yaadu, yoo dhugumaan si dhibde dawwaltee, "Shee Amiin keenya, salaam aleekum, dubbii asitti kun naan galle, akkamitti wal qixxeessa, akka maaliif jettu?" waan keettee silaa silkiidhaan gaafatte siif deebisa. Yoommoo muftiichi gataate dhayxee dura gatteessee quraanaa fi hadiisaan challenge godhuudha. Ammoo ati YouTubeiif jecha, YouTubeii qarshii 10, qarshii 20 hin dabarree jecha, addunyaa fi akhiraa himaa balleessita. Nama hedduu jira. Hamzaan Sheek Jaabir nama numaa dirree bahee mana murtii gurraacha je'ee xiyyeeffannaan isaa guddaan warra sheekota onlineii kanatti hadiisaa quraana himuuti. Xiyyeeffannaan isaa guddaan. Isaa caffee raammis mana murtii gurraachaa dhaabuun garra. Isaa falmataa ibiroo mana murtii gurraachaa dhaabuun garra. Nuti maaliif hadiisaa quraana himnu? Nuti siyaasaadha haasofna. Inni xiyyeeffannaan isaa yeroo hundaahu ulamaayii Oromoodhaati. Gaafa islaamummaan tuqamte as bahee namni kun waan takka hin dubbatu. What is his goal? Xiqqaadha. Yaadni isaa maali? YouTubeuma irraa waa argachuu. YouTubeii qofarraa woo markachuu. Waan xiqqoo. Viidiyoo takka waraabdee yoo hangam guddate qarshii 100 irraa argatta. Doolaar 100. Yoo viewerri kee guddaa ta'e ol ka'e. Yookaan qarshii 20. Wanni kun garuu hangam takka akkas belleessaa jirtu Hamzaa keessa. Hangam takka akkas belleessaadhaa jirtu. Jireenyi keenya social media kana qofaa miti. Jireenya hawaasummaa wajjin qabna, uummataa wajjin qabna. Jireenyi keenya ka arraa qofaa miti, ka addunyaa qofaa miti, ka akhiraadhaa qabna. Akkasitti amannaame? Yoo akhiraa keetiif yaadde, maaliif nama aarsuu maas feesisa? Nama xiqqeessuu maas feesisa? Nama salphisuu maas feesisa? Warreen akkasaa, warreen akka Hamzaa Sheek Jaabir, warreen kaayyoon teessan maqaa namaa dhooytaniituma YouTube irraa waa dalagachuu taate, obbeessoo deebi'aati itti yaada. Wanni haasofta biraa hedduu jira. Maaliif waan barsiifne? Maa waan barsiifne? Waan barate irraa hadiisa quraanaa tokko maaliif hin barsiifne? Adda waa arrabsitu. Maaliif ayaata quraanaa tokko waan barsiifne adda waa arrabsitu? Yookaan waan saayinsiidhaa yoo waa beekte, yoo waa beekte, waan namni si dhageeffatee waa sirraa baratu, waa sirraa hubatu, waan borullee namni si yaadatu, waan gaarii. Hamzaa irraa hin baradhee, waan kana Hamza irraa hin dhagahee, aata kana yeroo hundaa'u Hamzaa afaaniin bu'u, Hamza irraa hin dhagahee waan jiru maaliif waan akkasiin barsiifne? Akkamitti zalaalam namni areeda dheeressee as bahee sheekota arrabsa? Garaagarummaan sii fi gurbaa dheengadda ergamaa rabbii arrabsee an harkaadhaan jiru. Garaagarummaa teetii fi isa gurbaa maaliif atis isa dara wallaala waan amantii islaa qabdu waan ol dhuftee salaam aleekum, salaam aleekum warahmatullaahi wabarakaatu. Garaagarummaan sii fi isa iddutti, when it comes to ignorance, wallaalli kee isa dabree jira jechuudha. Isa dabree jira. Namni waa beeku ta duraati hedduun haasawu. Namni hadiisaa fi quraana dhugaan qomatti galfate wannummaan as gubbaadhaa ol bahee laxlax jedhee waa arrabsuuf hin jirtu. Hin arrabsu. Maaliif? Shari'aa san sirri beeka. Waliin tuqinaa, wal sattaraa, walii bira kutaa, walii raamata godhaa, haye, walii araarama. Namni hangana beeku wama ol bahee ajandaa biraa uumee ajandaa namaafis baaftee namallee dilii keessa galchitee ifiif galaana diliidhaa seentee daakaa jirtu kuni silaa namni waa beeku akkas hin godhu. Yoo amantiin beekne, please stay away. Irraa dhiisi, firraa dhiisi amantii. Yoo hin beekne firraa dhiisi. Yoo beekte kottu wama amantiidhaa qofa tartiibaan nu barsiisi. Ijoollee durriyyee afaan arabaa karaa gubbatti bartee afaan arabaa haasa'uun hadiisa itti fakkaattu. Afaan arabaa kan baran dabbaran kun hadiisa itti fakkaata. Hogguu as gubbatti ol ba'ee yaa'anii akkasii miti. Beekumsi xiqqaan hedduu nama miidha. Ati imma barnoota yookaanis sadarkaa shee Amiin faa qeexurra hin jirtu. Hin jirtu. Afaan arabaa barandaa dirreedhaatti bartee Jecha lamaa fi sadi haasa'uun nama keenyaatu dur katabbii afaan Arabaati arke hundaa'u quraanaaf ta'a. Afaanuma Arabaa ka dubbatamu kana hundaa'u Arabaaf ta'a. Warri sarkaa sirra jiru yoo si dhageeffatee doggoreefis kan himu jira. Kanaafuu isa waa'ee kee dubbachuu illee hin feene eenyu Naasir Hamzaa Sheekh Jaabir waa'ee kee dubbachuu hin feene garuu hogguun ati sarara diimaa qaxxaamurtee sagantaatti baafattee ulamaayii Oromoodhaa hunda faraqa faraqaan obboleessoo faraqa faraqaan arra kanaan dhahu arra kanaan arrabsa arra sin arrabsu guuttee ati itti duulte osoo hin dandeenye dubbachuudha qabna. Osoo hin dandeenye. Sagantaatti baafatteeti torbaan kana sheekicha kana arrabsaa torbaan kana sheeka kanaan xiqqeessaa torbaan kana kanaan akkana godhattee sagantaatti baafattee as baatee obboleessoo sirriidhaa miti. Kana booda I'm going to challenge you. Caffee raames harka keessa galfate ati beekte gaariin ta'u gaariin ta'u. Waan roorroo hamtuu tana guudeemtu teenyee laallu. Wulii anaa challenge godhaa jechuudha. Ana ka afaan kee beeku. Anaas si godha. Yoo suuta kana booda kana booda ulamaa Oromoodhaa maqaan kaasinii mana murtii gurraachaatis arrarraa eegaliitii cufi dhaabi yoo dhaabdillee mana murtii gurraachaa warra siyaasaadhaa warra si fakkaatu warra beekumsa sadarkaa keetii qabu warra beekumsaa wal madaaltan isaan san qofa irratti isaan san qofa narraa eegalee mana murtii gurraacha dhiheessee irraa xalaanxale. Kanaa ala warra beekumsaan si bira kute warra sodaa rabbiitiin si bira kute warra hadiisaa quraanaan si caale maaliif itti rarraata? Maa itti rarraata? Waan hin dhaqqabne. Maa itti rarraatee if rakkifta? Namallee rakkifta. Nam meeqa addilii seena? Siya seenee komantii godhee nam meeqa addilii seena? Maybe nama 900 keessaa nam 5 yoonni gurbaan kun waan dhugaadhaa dubbate je'ee yaade nama shanansa waan isaan balleessan hundaa'uu siitti gaafatamuudhaaf ta'a. Nuti guuni siyaasaa haasofnu waan amantiidhaa qubatti hin laannu. Qubatti hin laannu. Maaliif beekumsi nuti qabnuu fi beekumsi ulamaan teenya qabdu dachii fi samiidha. Dogoggortee waa balleessite. Ati garuu siyaasaa siif hin galleen beektu. Amantiinis siif hin galleen beektu. Iddoo kanatti rarraafamteeti haala hamaa keessa jirta. Iddoo kanatti rarraafamteeti fannifamtee fiifuu haala hamaa keessa takka siyaasachi ilaalta. Takka nama amantii taajetta. Takka hadiisaa nima jetta. Akkuma taayyee danda'aadhaa wama siyaasaan OPDOdhaa taayyee danda'aa godhaa jirtu atiis amantiin Islaamaatii fi siyaasaan Oromolleen si godhaadhaa jirti. Stop. Gaarii yeroo hedduu si ilaalaa takkaa si waan faayidaa qabaa dubbatu sin garre takkaa. Si ijoollee dhalaadhaa dhiheessee waan baalagee dhahaasu malee. Si manguddoo hiriyaa abbaa keetii as gubbatti ol ba'ee xiqqeessu malee. Shi amiin faan hiriyaa abbaa keetiiti. Namni hiriyaa abbaa ifii akka abbaa ifi ilaala. Hiriyaa obboleessa ifii guddaa akka obboleessa ifii guddatti ilaala. Hamza. Namni ollaa fi kabaja. Tana amantii Islaamaatu itti nu ammara. Aadaa keessa dhalannee guddanne aadaa Oromoodhaatu itti nu ammara. Ollaa kabajjee, hiriyaa abbaa keetii kabajjee, hiriyaa haadha keetii kabajjee, hiriyaa obboleessa kee guddaa kabajjee, xiqqaa akka xiqqa kabajaa. Kana akkaataan itti guddanne, an akkaataa ati guddatte hin beeku. I have no idea. Akkam guddatte an hin beeku. Amantii akkam qaraatee hin beeku. Naamusa akkamiin guddatte hin beeku. Garuu dhalti Oromoodhaa safuu Oromummaadhaa naamusa haadha abbaan itti guddisan. Hiriyaa teenya kabajaa, hiriyaa obboleessa keessan guddaa kabajaa, ollaa keessan kabajaa. Kanaan guddanne. Waa hedduu keessa kuttee Facebook irraa waa argachuudhaaf maali YouTube irraa waa argachuudhaaf haqqisuun gaarii miti. Wulii ajandaa yoo barbaadde anaa sii baasa. Arra asirraa dubbadhu ishee eenyu gurbaa maarra ishee Nasir. Arra asirraa dubbadhu. Arra asirraa haasawii ajandaa anaa sii baasa. Na gaafadhu. Guyyarraa sii kenna. Kana booda garuu Hamza kana booda waa'ee ulamaa'ii Oromoodhaa afaanii yoo dubbatte si gaariin ta'u. Si gaariin ta'u. Yoo waan arrabsine haasawan beektu, I know. Haasawa anaatu privateiidhaan si barsiisaa, koottu na gaafadhu, caffee. Waan kanaan dubbachuu barbaadaa, asirraa akkamitti dubbatanii caffee raamsi gaafadhu. Akka obboleessaa siin gargaara. Maaliif badirraa si eeguudhaaf. Dilii dalagurraa si eeguudhaaf akka obboleessaa bakka itti haasuu sarkaa bade, caffee waan kana akkamittiin dubbadha, mee eessarraa eegaleetiin eessa xumura, maal faadhaan keessa buusa jeetii na gaafadhu. Waa'ee siyaasaatiis waa'ee amantiidhaatis hadiisa tokkicha beeksisan akka guyyaa guutuu barsiisaa ooltuun si gargaaran. Hadiisa tokkicha beeksisan akka guyyaa guutuu barsiiftu. Kana ala nuti ulamaa'ii teenyaaf kabajaadha qabna. Kabajaadha. We respect them. They are our leaders. Hogganoota keenya, warra jala yaanu, warra irraa barannu, warra fakkeenya godhannee jireenya keessatti, they are our example. Ulamaan teenya nuuf fakkeenya. Jireenya arraatiif kabaruutiifis fakkii godhannee jala yaana. They are our example. Warri kiristaanitis qeensota isaanii fakkii jala yaana. They set as a good example. Hogganoota fi namni ni kabaja. Hogganoota waan fillee miti. Hogganoota dandeettiidhaan fakkii nuu ta'uudhaan as bahee hamturraa nu eeguudhaaf nu barsiisu waan taateef, we got respect for them. Kanaafiin kana booda yoo dubbatte siif gaariin ta'uu siin jedha. Waan ati ooftu dhage kalee fi kana. Olola ati oofaadhaa jirtu. Sanamni privateiidhaan waan feetoo asitti mirkaneetimi. Maal qaba dubbattoo? Namni abbaa fedhee hojii yoo as private, what's wrong with it? What's wrong with it? Dhiiraa fi dhalaan private hojii haasa'u rakkoon maali? Rabbiitu walii uume dhiiraa fi dhalaa. Si galee? Inumaa akka sharatti namni kun akkana, namni kun sharmuuxattee yakkuudhaaf hanga isaa wajjin rafan gartutti dubbachuun qabdu. Ragalleen baatu. Kun shari'aa Islaamaati. Achi bira kutteeti saba barbaaddee abalu akkas godhe. What's wrong? Oromoo social mediaadha. Dhiiraa fi dhalaa yoo wajjin haasawan, is there anything wrong with it? Mee maali dogoggorre? Dogoggora qabaa? Akka waan salpheetti fudhattanii, akka waan guddoo fudhattanii, warreen dibbee tumtis if eegaa. Waan qaanii ittiin qaanii gootee. Ati gaafa fuute kamitti fuute? Ati hin dubbattu, ati afaan kee duudaadha. Iji tee bal'aadha. So daangaan dabrin. Karaa biraatiin waa'ee eenyu makiinaa ishee Amin Irroodhaa sababa barbaaddee OPDOn jala seentee yaa'ii kaas deemte. OPDOn akkana goote. OPDOn kun nama tokko yaa'ii keessa galchuu barbaadde. Ajandaa akkanaa kana haafte. Haasoo ishee Amin haasoo irraa waan ittiin ifni hin beeku, asitti hin dubbadhu. Waan OPDOdhaa hanqate akka gaariitti hin beeku. Waan haasoo isaa keessaa jibban akka gaariitti hin beeku. San keessa gabbee dubbachuu hin barbaadu. Garuu OPDOn hogguun yaa'ii eegaltu. Amma hordoftoota amantii Islaamaatii wajjin yaa'ii barbaaddee jechuudha. Amma dura yaa'ii guddoo tokko goote OPDOn. Hordoftoota amantii Islaamaatii wajjin yaa'ii guddoo tokko gooteetti qeensii hogganaa gootee fi qeensii miisa gubbaa keessee OPDOn mudawwar kaattee warra amantii Islaamaa dhoysitee awwaaltee arreesti tafxirra achi tafxirritti warra amantii Islaamaa Abiyyi irraa eegalee itti taphatanii qeensii hogganaa godhanii majlisa gubbaa kaan. Qeensi qaalichaa hogguu haasollee qeensichi Itoophiyaatiif isa addaan hin baafne. Achi kaan. Arra jarri Ulamaan ta'e gaddibeetti waan dandeessuun tabaroo fiitiin uummata fi kakaasaadhaa nagaan jiraachaadhaa jira. Wanni dheengadda wanni amma makaan tukaateef kan duuba waa hedduudhaa jira. Waa hedduudhaa jira na amana. Nama hedduutti deemte OPDOn. Nama hedduu quba laachuudhaa deemti. Shaamini birootii miti. Warra isa duubaa fees hedduu dha'uudhaa deemti. Waan dha'uudhaaf deemtuuf guyyaa biraati irraa dubbadha man dubbadhu. Garuu wanni dha'uu barbaadu. OPDOn Mallasiis kanuma godhaa ture. Gaafa Mallasiis Mallas akkanuma godhaa ture. Gaafa shoorarkeessummaadhaan yakkee ulamaa'ii Oromoodhaa hidha guurees. Gaafa shoorarkeessaadhaatu Baalee keessaan Harargee keessaan dhufe jee Mallas labsees. Gaafa dargiin darasaa imaama itti deemtu takaliixaa fannifatte hundaahuu reebee ajjeesaadhaa turees. Warra sheekotii muka qaraasiftu hundaa'uu manidha guuraa turees. Warri si duraatis kanuma godhe Abiyyi Ahmad. Warri si duraatis kanuma godhe danda'anii hin dandeenye. Wanni maan tana OPDOn deemtuuf kun isin baasuudhaaf hin taa'u. Dheengadda hogganoota Oromoodhaa mana hidha guurtanii garii baaftanii garii hidhaa jira. Amma diri faraqaa ulamaayii Oromoodhaa tana ummataa jala deema. Ummataa lakkuma dhagaa markattuun OPDOn hisohaatti hibaareetti. Arra ummata biyya keessaa ka hogganaadhaa jiru ulamaawota Oromoodhaati. Ummata Oromoodhaa ulamaayii Oromoodhaatu hoggana. Ummanni Oromoodhaa mootummaa caalaa ulamaayii Oromoo tana dhageeffata kun dhugaa jirtu. Akkasii walii galla. Mootummaa OPDO caalaa ummanni Oromoodhaa yoo ulamaan tun yaamte dib jeebba. Yoo ulamaan tun waa godhaa jetteen ummanni akka jiru godha waan isaan jedhan. Gaafa OPDOn godhaa jetteen OPDO jalaa baqatan. OPDOn ummannummaan nun dhageenye ka jara kana dhaga'u ummanni kun jara nu jalaa garagalchee beeka nama OPDOn waan beektu. Waa'ee amantii waan hin beekneef OPDO keessa ka salaatulleen ka ibaadaa godhu fakkaattulleen hundi isaanii gosa takka yaadan. Gosa takkatti yaadan. Sodaa guddurraa qaban ulamaa teenya waan ummannummaan amanee jala deemuuf, waan ummanni karaa isaan deeman deemuuf, waan ummanni isaan dhagahuuf OPDOn hinaaffaa kanaaf waa hedduu balleessuudhaaf deemti. Wanni isin jiru waan kana OPDO hin dandeessan. You cannot. Hin dandeessan. Warri isin duraa ka isinirra jabaadha. Mallas Zeenaawidha. Abbaan keessan ka isin uume hidadhabe. Abbaan OPDO uume. Kan akka rabbitti salaattaniif TPLF. TPLF biyya irraa isin uumte OPDO. Isiinuu ulamaa'ota keenya kana mataa gaqqabachiiftee mataa cabsuu hidadhabte. Maalayyaa isin ergamtuu qe'ee keessaa. Maalayyaa isin aangoo nu harkaa baate boo eessa seenna jee ififuu lubbuun qeensa galtee jirtu maalayyaa isin. Yoo irraa dhaabbattan isiniif gaariidha. Yoo waan kana dhiiftan yoo irraa dhaabbattan isiniif gaariidha. Yookaan ammaas boolla handaqa biraati ifi qotaadhaa jirtan. Qarree biraati ifi qotaa jirtan. Qarree keessaa sanuu hamtuudha. Mallas warri Mallas hin kute du'aayii sheekota keenyaati. Warri Mallas afaan qabe warri Mallas qat godhe du'aayii ulamaa keenyaati. Kana wattu godhu kana wattu gaafa shoorarkeessummaadhaan yakkee haadhaa fi abbaa adda baasee abbaa ilmaan irraa adda baasee hidha guuree murtii umriitti kenne ulamaa'ii teenyaatu Mallas hokkee gubbaa dhaabbate du'aayiidhaan. Hokkee gubbaa. الرحمن الرحيم الحمد لله فارون كربيتي كيوسف هبي علي ساوندتي الحمد لله فارون كربيتي كيوسف هبي علي ساوندتي الحمد لله.